Sanuma irraan bu'u wallaahi. Irraan bu'u wallaahi. Jechuun gabaa galgalaati jechaadhaaf malee silaa shaawuriidha. Sanuu gabaa rakkasaati jedha. Saliim Ee eenyu wallaahi. Isin taachaa jechuun nama wal beennu jechaadhaaf wallaahi. Obboleessa keenya kana waliin qixaatii wal fakkaataa maa na adabda. Amma inni karoora biraa qaba isa keessatti gadi qabuu hin dandeetta. Amma jaalala sii qabu sii ibseen jaalala obbolummaa maa akkami na goota. Arra qixaatii irratti inshaallah osoo faasadii waliin nu taphadhe an akkanuma qaxxa. Soo Qixaatii irratti hin tattaraaddaru baran qixaatii irratti. Maal mala ammoo qixaatii irra na dhageessisa booda deebi'i na dhageessisa. Ofii of salphise waa namni na salphisee miti. Habiibi. Yoo. Shamarran mana keenyaa warri miira keessa nu galchitanii haadha faateetiin nu ergitan dabbaa malee qabeenya kan qabne arginee jirra. Hayyattanii shamarran mana keessan jala taa'anii. Deemi qabisin jedhan san. Naa ta'eera bakka kunin akkasuma meeraa. Kun simbilii bara haadha faate bari na damne iyyuu kuni adabbiidha. Hundee kuni barbaade. Maali Maal gisee gisee takka takka gisee shamarran shantamii mana torba. keenyaa warri miira keessa nu galchitanii haadha faateetiif eeppaatan nu ergitan dabbaa malee qabeenya hin qabdanii yaa'anu jalaa jettan isin lachuu gisee shan shan. Aboo aboo haadha fa'a dhiifamuma gootee. Shamarran mana keenyaa jechuun. Harka kee ol kaasirraa oozaa harki kee maal bakka kanaa godha fuula kee biraa. Qaba harka keessan akka nama mootummaa maal nyaata. Ooza! Oozaa! Mucaa! Hara akkana qabi. Akkana haasi. Oza maayyuu isin iyyuu takka goote Nama biraa jaalateetiin jedhee fayyaan qabu wallaahi. Harka ol qabi. Indoo harka kee ol qabiitu akkas jedhu. Haadha faatee laman waan na adabde qixaatii keessii fudhataa jira maaliif nan dhiiftu seeraan haa adabamu. Yalla harka ol qabi akkana jedhu. Harka ol qabi naan hin jenne awwala akkas naan jedhi jedhi naan jette. Funyaan irraa harka kaasi kan maal ta'e sin ta'e Ishii funyaan. funyaan irraa maali wande? Hai. Okay. Maa ta'e maa maa saalfataa hai. Ante maa saalfata? በጣም ነው የሚያሳፍረው። Antee qoftaan jedhi ምንድን ነው? Qoftaan jedhi malee. Qoftaan obboleessi jedhi. Akka dhiiraa ta'e kaa qofxonni jedhi maal ta'e. Ol jedhi jedhi. Sigma boy ta'e malee maal abbee sigma boy ta'e. Beekuu qabdu maa inni beektaa ክደት ነው wanni nu akkanaawwanaa jirru nama kaadaa jirru sii galee kidatiidha wanni asitti deemsifamaa jiru kidatii kanarratti immoo mataa ol qabatanii akka dhiiraa titti miti wayita nama kaadan kaadii gantuun gantuun dammoo gantuun dammoo yaa gadi qabatee nama gantuu sii galee. Ati waan tokko bara rabbi ka kadhattu fakkaata bari jechuun uffattee gadi gaafate. Kadhachuuf bari inshaallah imimmaan gadi yaasaati bar asitti bar muudii. Eeka amma akkana hin jedhinii harka ofirraa kaasitu akkana fataa jedhitu bakka aki. Hattuun ate ate hattuun akkamitti fataa jettee Ati maal akkamitti si rabbi jedhiti waa harree wayii hatte Ati muka maal isaan. hatte oozaa haasaa dabar kuni maal hatte? No, no, Geemidha no. entertainmentiidha Akka maal nuuraa taate? kanatti qofxon jedhi kaa kunoo nuuraan nu qofxon jedhe Mee tare ta'a. tare mee tare tare adaban Rajaba giiftaroonni keenya rafuuf deemaa jiru bannaatiin oozaa rafuuf deemaa jiran nu adabamaa jechaa jiru. Hirriba qabu ban. Tare tare adabam na adabame mee sirra laalladha. Si eegaa irraa hangafa dura deeman isaa. Dafii adabame Maata sirra shuruu laalladha. lamaanuu yaa rabbi maali? Qoftaan jedhini lamaan Wallaahi keessan nun taane. Maal taatan innaante? Waan itti tokko iyyuu sanii mi tokko gisee meeqa iyyuu saa nam. Yuusi bakka ishiyaati bineessa. Yuusi gisee shan yuusi. Kaamera ma akkanuma isin laalaa yuusa moo akkana dura Ee akkanuma na laalaa yuuf ta'e maal goota sagalee yuuf ta'e. Inshaallah odoo sagalee bineensaa bantee beekaa. Hundaam jilbiiffattee yuustaa. Okay. Silaa jilbiiffattee yuustaa yoo nageenyaaf tokkummaa Oromootiif bada jedheeti. Tokko uumaa inni jedhu tokko shamarran akkas jedhan tokko tokkummaa inni sila waan tokko. Qoftaan nyaara durii. Tokko ka shamarranii san jettan qixaatiin lammataa qixaatii lammaffaadha ammoo Iyyuusa. Ashaangulliiti kaadha kalas ashaangulliiti kana kaadha silachuu kootta kootta ashaangulliiti kaadha bakka dhiisa. Ani dubartii gana ani dubartii gana. Ani dubartii gana. Kana kaadha kun ashaangulliiti tana. Battee. Dubartii gana. Haati baatee irraa bareeda. Aboo nuura adaba. Adabi adabame bannaatan. Meekaappii. Mee akkam okay. Mee qomee ilaalaa. Dura ilaala Oza narra ilaallata kan. Mee. Aboo maali? Eeba tayyeessa, eeba tayyeessa, eeba tayyeessa. Wanti narraa bareedaa jiru. Maa sirraa bareeda maali kootu deebi mee nura maali hayi de amma nama fakkaattee koo deebi mee. Wallahi billahi nama taatu waan dhufe. Ishi yuusa adabamaa maali Oza rabbi kadhanna malee nama hin kadhannu. Adara adabbii. Adaas ishii tana kaayadhu tana tana kaayadhu. Namni kana argee na ganuu irra jechuudha. Dubartiin kana agartee na ganuu an dura daddafee dubartii ganuu na wayi. Nura asii achillee qabaan waliin jalli nu mooteeti malee kan nu adabaa jirtu. Hookiin nu kadhataatii miti. Hin adabamnaaf waan kana ta'eef adabamiif adabamiif. Oza bakka amma natti tolte Oza ati qasti duraanuu. Dubartiin jechuun mee maal jedhee waan dhufe dubartiin jala. Shamarran mana keenyaa warri miira keessa nu galchitaniitiin eebbaataadhaaf haadha faateetu nu ergitan dabbaa malee qabeenya akka hin qabne argine yaa nu jala jettan. Xiyyatiin dabbaa iyyuu hin qabdu. Shamarran mana keenyaa warroonni miira keessa nu galchitanii arfaa ta'e waan ofiitii fi eebba nu ergitan. Dabbaa malee maal qabdan jetti? Qabeenya akka hin qabne argineerraa nu jala yaa'a. Dabbaa malee qabeenya akka hin qabne isin agarree jirra. Nu jala yaa'a. Shamarran mana keenyaa isin warri miira keessa nu galchitanii waan ofiitii fi eebbatti nu ergitan. Dabbaa malee akka qabeenya hin qabne agarree jirra. Itti fufi. Itti fixadhu. Fixatee? Sadii nafa. Nura sadii nafa bar shan jedhamti. Maa godhuu giddaa sukkuma sila Ozaan inshallah as bahi. Ozaan akkana jechuuf ammas. Oza Oza bakka. Confidence ta'ii bakka sodaatinii Of jedhe akka dhiiraa ta'i. Akka dhiiraatti bakka as attisma. Bakka isa mai taa baasu. Shamarran. Okay, shamarran as jala jirtan jechuun marti keessanuu warri miira keessa nu galchitaniitiin miira akkanaa kana keessa nu galchitanii haadha faaxeetii fi ergitan marti keessanuyyuu qabeenya hin qabdan dabbaa malee dabbaa sanuu hin qabdan sumuun hin qabdan isinii galee. Jedhiin dabali. Warri mana kanaa taap taap godhaa guys taap taap godhaa. Ila shamarran na jala jirtan Warri mana warri kanaa miira taap taap keessa nu godhaa. galchitanii warri miira keessa nu galchitanii Maal godhatanii si lafaa? ergitan Taap godhaa marti guys keessanuu taap taap godhaa. dabbaa malee homaa hin qabdan. Guys, tappi godha. Ushaffanaa jira. Taap ofi shaffante duuteetta. Yaa Rabbi. Billahi kabbaanu shit. Wallahi faamiliin teena warroonni hadha jechuudha. Hamzaan nu bira jiru. Jiraadha wallahi. Wallahi jecha isiniif hin qabu. Turuu baga isin gad. Guys, maataa Gilaabii biratti Hamzaa qabna. Nu Amma bira kan godha jira jabadha. Hamzaa. Hamzaan gilaafii ni qaba. Ee hin qabna. Tappi fila. Gilaabii hin qabna Wallahi Hamzaa. faamilii tiyya jecha ittiin isin ibsu hin qabu dhugaa rabbii Amma wallahi. waan gootan akka nu qoosifne hin beekna. My everything. My brother another All my mother. family. All my family. Guys, This tappi fila. family is a Guys, four family. dabilii dama ababaa sagal tagasaggasu. Amma Please abaaboo tagasaggasu. akka gaggasu abaaboo takka takka kennaa guys wariyaa. Faamilii abaaboo sagal tagasaggasu. Abaaboo takka takka abaaboo takka takka abaaboo takka takka abaaboo takka Tagasaggasu wayii fan jedhe tagasaggasu. abaaboo takka takka guutaa. Guys, laawun takka Abaaboo Lama takka takka tolche guutaa. tagasaggasu guys tagasaggasu. Waan tolchoo. Abaaboo takka takka guys. Waa tolchoo. Ara abaaboo lama hafee hawwe waan ofii Waa guchisiis. tolchoo filaati. Abaaboo takka hafee. Suuraa irra hin qabduu fi mana kiyya hin qabu. Waa tolchoo thank you so much. Na dhaggeeffadhu. Haadha faate na dhaggeeffadhu. Koi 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 na dhaggeeffadhu. Amma gilaabii gala kisii toltu. Faamilii dabilii tagasaggasu. Amma Dabili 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 takka dabili. takka Oozil kuni takka kan qalbii takka kan qalbii Dabili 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 dabili. Doonaati dhabbomboliin hadan jedhina faamilii takka saggasu. Dabili gal ara gal lakkisaa maaloo maaloo. Afurtamii shanii maali afur. Kuni eebba taphataa irra. Neetworkiin na Ara qaqqabaa dabili jira. irraa wal gargaara Neetworkiin na guys. qaqqabaa Dabili jira lamaa Arfaatee. baay'ata giiftiin kamiyyuu amma. Okay. Galaa raami. Lamaa baay'ata. Na dhaggeeffadhu Arfaatee wayita takka. Please na dhaggeeffadhu. Jama'aa nu arrabsiiste. Hamza Dabili. Gabi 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 ramarti. Bata bata yes otuma tarutu akabala Sofi kasaba. Sofi ምንም አትስጪ። ምንም አትስጪ። Saba kanaaf jecha gizee nuti halkanii guyyaa hojjannu gizee isin harka kiisii kaattanii teetta wixxeetiin isaa kana kun. Hamza ko kashti ko wayyo Hamza wayyo Hamza Uumaan wayyo. kennu akka akka tashannafnuun beeka waan ta'eef Inni isin bira jiru sila Amma qalbii. ifaatu deemaa Saliina jira. ምንም አትስጪ። Albana malxaxxaam jennee saba kanaaf halkaniif guyyaa hojjechuun keenya kun akkana maqaa nu godha. Sila Haadha namni faate kana jedha baraanu. Namni isin bira jiru kun hin qalbii hin beeku isin tapha hin beeku. Na dhaggeeffadhu. Eh Hamza. Baniin as jirtan taaptaap bichaa godha. Taaptaap bichaa.